Obsiyyee. Na obsi, na obsi. Namaatu TikTokii banadhuuti TikTok irraan seeni malee naan jedhanii ennaan namni TikTok irraan nama miidiyaa fayyadamu miti. Kaleessa namni Suudii jiru nama Suudii jiru wal waamanii achumatti rakkoo baasanii, namni Dubaay jirullee nama Dubaay jiru rakkoo baasanii, waan sanii olii gara miidiyaatiin asiin dhufan jennaan, namni yoo nam rakkoo itti himate TikTok yoo baradhu achi dhaqi namaan jedha. Kun waan hin taane. Alaa kulli haalitti mee namni rabbi sii laaffisee dandeettan follow godha. Illee follow deebisee namoota follow si godhe akkaataa isaan laata inshaallah. Amma biyya si haa galcha immoo atamma yaalamuu barbaadda kana gaafiin kiyya. Anamma warra kiyya yaallachuu barbaade, warra kiyya isa guutumaan guututti sana operation akka Warraatti ta'an amma jedhan. kan kee. Warra kiyya yaallachuu barbaada, anis yaalamuu barbaada. Odoo yaalameetu hojjadhee warra kiyyallee kanaaf fayyan godhee isaan fayyifadhee ofii kiyyaallee fayyee, wallaahi baay'ee natti tola. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم ان شاء الله. اما سلام الليل وقايرة يروح برامي كوتوتي وانت ولا ربي خير يا قول ان شاء الله. وانا تجتي كان اللي نمد بروكا سبر جراتين تيمولي ودو جراتين اتولا زي برانا ان شاء الله. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، فضيلة الشيخ. Dhugumatti egaa Oromoon teenya jechuun khaasatan namni keenya martuu rakkatama, namni martuu dho'ifateetuma of keessatti deema. Namni rakkoon boonne hin jiru, martuun immoo booya. Rabbiin isiillee rakkoo keessaa haa baasu. Du'aayii godhaa, guddaan du'aayiidha. Taan ammoo gaa namni isii beeku yoo jiraate akkasitti waan aynal yaqiin waan jedhamu haqiiqaa hubatanii waan jiru akkasitti qarqaaramuu, tarii namni naannoo biyyasii yoo jiraate, namni miidiyaa irratti dhufuun duratti waa hedduu barbaachisaa, yookiin namni naannoo sanii namni gandasii jiraachuu danda'a, namoonni biyyasii kunniin gaafa namoota san bira tarte as ba'uu danda'anii. Kanaaf isin illee gaafatamtee. Kanaaf mootummaan guddaan nama jedhullee kana rabbi haa laaffisu alaa kulli haalitti insha Allah. Abu Zar. Durumarraa akkuma as jiraatanitti yoon Harar, Jimma, Arusiif Baale yeroo hedduu namni ajandaa wal godhatu ijoollee tana sadeeni. Uummanni biyya tana sadeen qubatu 80% yookaan 90% uummata Islaamaati. Ijoollee teenya tana sadeen jidduutti wanni deddeebi'u kuni akkuma isin reeffatanii dura kaaftanii turtan sana, wanni kun waan ajandaa guddaa qabu, waan irra dalagame uummata kana jidduutti darbamu jechuudha. Haa ta'u silaa haga fedhallee taatu, namni waa dubbatullee, akka fedhe wal godhullee, adaba dhabullee, nama akka mucayyoo tanaafaa haroo as dhufa nama waan kan agarree yaadumarraa naa galte, viidiyoo qacce qaccee walan gurbaa tokko warra dubbatu argeetiin, minxisiyyoon ten ta Wallaggaa akkanaa jedhee xiqqoo akka achirraa dubbiin sun bakka duriitti deemtu naa mul'ate. Warri Itoophiyaa kun qalbiin beeku walaa qatta jeen deemne. Ajaa'iba bara. Hmm? Cufamee jira. Cufamee. Wayi iddoo tokko deema, qarshii qabadhee jiru, birrii faarmaasii keessa hidhatan qarshii kadhadhaa, yoo naa kennan taaksiidhaan hin deema achi. Kadhadhaa. Faarmaasii kana seenee sanan itti naa guutaa qarshii 10 jedhaan, taaksiidhaaf ikkoo rakkoo qabu. Normaalidha kun. Mee bani bani, mee viidiyoo akkamitti. ሰላም ነው። እንዴት ናችሁ? አለን። የሚሰራ ነገር አለ፣ ስራ ምናምን ማግዝ ነገር ምናምን የለም። የሚሸከም ነገር ሸምሱ። ሸምሱ ደህና ናችሁ? Jalaa dubbata jiranii. Wa Itoophiyaa. Maaliif si dubbisuu didan? Qumxaadhaan hin jira kanaaf ilaata. እስኪ እንትን 10 ብር 10 ብር ስጡኝ። እስኪ ጎሎ 20 ብር እንዴ የምሬን እኮ ነው። ማልጎታ አይ ናንቀቴ 20 ብር ስጡኝ እስኪ ከ100 በታች 4 ቀልድ የምሬን እኮ ነው። ሌላ ቦታ ልሂድ የምሬን ነው። እሺ 100 ብር ስጡኝ። ምን ችግር አለ? ምን አገባ? እንችላለን ካላችሁ 100 ብር ስጡኝ፣ ችግር የለም። ኧረ dubbisaa qarshii 20 naaf kennaa naa kennaa inni Shamseedha maqaan isaa. እሺ የምሬን እኮ ነው brother። Achi taa'uu deebitu iddoo sana haala taa'u. Brother የምሬን ነው። ጌታን ስጠኝ። የምሬን ነው። ወላሂ የምሬን ነው። ማ ልሂድ ቸኩላለሁ። የምር እንትን ፖስታ ልሄድ 20 ብር ወይኔ ምግብ ኧረ ተው 20 ብር ቢኖረኝ እዚህ ቆሜ ታገኘ ብላሽ ነበር ወይ? እና ቁጭ ነበር የምትለው ኧረ 20 ብር 15 ብር ምን ያደርጋል? ኧረ አንተ ልጅ ተው። 30 ኮንትራት ቻው በቃ አምብራስ የሩላታ አንተ ስነ ስርዓት ቅሽሜ ያኔ አራም በቃ ዲያቡን አፈነም ወይ ጉዲ qarshii meeqa si yaanne sa qarshii 100 qarshii meeqa tun 20 ናኪን 20 Okay qarshii 20 Haa ati qarshuma 20llee hin qabdu. Hello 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 qabadheen baane qaama muddamnee baane min yaaduttu yeroo baanu mana Ati akkamitti waan taaksii osoo hin qabatin deemtaa aslan? 15naan jennaan asuma dhiyoon seekaa inni kun cufaadha branchii kan biraan barbaaduu deemaa rame achi cufaa taanaan miillan hin deebi'a. Ati amma kara manaa galaan jirtu? Deeman jira malee branchii kan biraa. Osoo qoloo namaa gannee xiyoo amma kan osoo maallaqa qabatin baatee. Maal jidduutti na cafallaqxan. Ajaa'iba! ኮስተር የትማ 20 ብር ስጠኝ አላለም። አይ si baadhatte moo ni baadhatte maali kun? Haala ulfaataa keessan jira amma. Keetii moo kadhattee seenteeti michiyyoo? ወይኔ እንካ። መልስ። Maakii akka boru sin dhukkubneef kan hunduu oolmaan kun hundumtuu kaffalamaa kan jiru akka boru sin dhukkubneef. Baraan ammaa humna dhukkubu jira bara. Ara qoy daqiiquma xiqqoo obsi, daqiiquma xiqqoo obsi. Maaki bishaan dhuga ammasitti bishaan qorraa. Maal ta'u jira? Hin danda'amne kanaafidha. Yaa guys maal wayyu? Ammas bika waayifaa biraa deemu jira. Inni achii cufaa taanaan yaa'u na dhabuu dandeessu waan ta'eef. Dhugaadha maaki. Inni achii cufaa taanaan na dhabuu dandeessu. Duuba jedhamu malaan miciyyoo irra ilfate. Bikka deemu jirtu sin dabariin. Ara daqiiqa 2 tafe. Collee araadaa colleedha qaalichi collee. Dhuftee beektaa maakii Adaamaa kana dura dhuftee beektaa? Yaa. Iddoon kun Maabiraat Haayilii jedhama. Ati.